بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. ثم الصلاة والسلام على رسول الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، يقول المولى في كتابه الكريم: يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء. أكن جد إكا قرآن الرجر سورة مائدة بكر الرجر آية إسا شنتما أغا شنتمي ترباتي كان ديم. Mata dureen nurra jirru waa'ee Yahudaa dubbataa dhufne, Yahudaa fi Nasaaraa. Ammallee wama isaanii irra jirra. Akka waan Quraanni baay'inaan isaan dubbatu wahii fakkaata. Ummata kanatu amriin isaanii jabaadha. Ummata Yahudaa kanatu amriin isaanii jabaadha. Kanaaf Rabbiin yeroo baay'ee itti deddeebi'ee akkana dubbata. Dulkariin kitaaba bakka dhiisi. Yaa ayyuhal ladhiina aamanu, yaa warri Rabbitti amantan. Sababaan aayanni buute jedhan Ubaadata ibnu Saamit al-Ansaarii namni jedhamuu fi Abdallaa ibnu Ubayyii kan munaafiqticha san, Ubaadaa sahaabaadhaa fi Abdallaa ibnu Ubayyii munaafiqticha sanatu, isaan lamaaniifuu warra Ansaaraati isaan lameenuu. Isaan lamaaniifuu Yahudaa Madiinaarraa duraan wal jaalala qabanii walii fi kakuu walii wal biraa qabani. Kakuu wal biraa qabani. Walin lolluu, waliif tumsinaa waan jedhu wal biraa qabani. Wayitumaa Rasuulli Rabbiidhaa tumsamee Rasuulli Rabbiidhaa moohuu, gariin isaaniidhaa akkamitti isaan dhiifnaa, akkamitti maxxanfannaa jechuun isaan keessa dhufte. Duraan gaa Ubaadaan kun sahaabaadha, inni munaafiqtichi kunillee munaafiqa waan ta'eef amma yaaddoon isaan itti dhufte gaa dubbiin. Amma Rasuulli Rabbiidhaa waytuma tumsamee muumintoonninis Badrii keessatti Yahudaan Madiinaa aarii isaanii mul'isan. Niyyaa isaanii hamtuu sana mul'isan. Jennaan Ubaadaa ibnu Saamit kun kakuu isaan walii galtee duraan isaan irraa qabu kana addaa diigee, ani isin irraa qulqulluudha. Jaalala Rabbiif Rasuulaa qofan qabadha. Kara Rasuulaan goraa, kara muumintootaan goraa mul'ise. Ubayyiin dubbii sana didee, lakkii ani irraan qulqullaahu, jaalalummaa jaraarraa isaaniif nagaya ta'ee jiraachuurraa hin qulqullaahu jennaan Rabbiin aayata buusee, yaa ayyuhalladiina aamanu, yaa isaan Rabbitti amantan, laa tattakhidhul yahuuda wan nasaaraa, yahuudaaf nasaaraa hin godhatinaa awliyaa, jaalalloo hin godhatinaa, abbaan barbaadde munaafiqummaa isiitiif haa godhattu malee isin immoo jaalallee hin godhatinaa jedheen. Ba'duhum, gariin isaanii, awliyaa'u ba'd, jaalalloo gariiti. Isaan jarumatu waliif jaalallo malee isin isaaniif jaalalloo hin taatanu, hin tahinaa, hin godhatinaa. Gariin siidhaa jaalallee wal haa godhattu yoo barbaadde. Nasaaraanin nasaaraaf jaalalloo, Yahudaaniif Yahudaadhaaf jaalalloodha gariin siiti malee Yahudaa fi Nasaaraan walii jaalalloo miti. Inumaahuu Nasaaraan Yahudaa Muslima irra jaallata Yahudaarra jedhan. Ganaa suuroma kana keessatti waraqaan lama booda dhufuu taa'a. Irra dhihaataan Muslimatti irra dhihaatani malee Yahudaa irra jibban jedhan Nasaaraan kun. Waan akkasiiti. Ba'duhum awliyaa'u ba'd. Gariin isaanii gariif jaalallo jechuun Yahudaan gariin sii walumaaf jaalallo. Nasaaraanis gariin siis walumaaf jaalalloodha. Waman yatawallahum, namni isaan jaalalloo godhate, minkum, isinirraa, amantaa isaanii jaal'atee hojii isaanii ka jaal'ate, fa'innahu, namtichi sun, minhum, isaan irraahi, kafrira. Diin isaanii jaal'attee hojii isaanii, amala isaanii, hojii isaanii jaal'atteennaan ati isaan irraahi. Hum minhum, atu isaan irraahi. Kanaafuu inna Allaha, Rabbiin, laa yahdil qawma zaalimiin, ummata zaalimaadha hin qajeelchuu jechuu. Kanaaf maaltu nurraa barbaachisa ree? Jaalalli asitti jedhamu kuni jaalala keessaa jaalala diin, amantaa isaanii jaallatu, hojii isaanii jaallatudha. Laakin garuu zaahira jireenya addunyaa wajjin jiraachuu, zaahira jireenya addunyaa wajjin dalagatuun jaalalummaa isa sana hin kennu jechuu. Isa wajjin jiraachuu, wajji dalagatuu, ollaa wajjin jiraachuun kuni. Dhabamsiifamaa miti jechuudha. Kun jaalala osoo hin taane jireenya walooti. Fataraa ni garta yaa Nabi Muhammad, alladhiina fi quluubihim maradun, warreen qalbii isaanii keessa dhukkubni jiru, daciifummaan iimaanaa jiru, warreen qalbii isaanii keessa dhukkubni jiru ni garta. Yusaari'uuna ka daddafan, fiihim jechuun isaan jaalalloo godhatuu keessatti kan daddafan munaafiqa baaneeti. Yaquuluuna ni jedhan, nakhshaa, wanni nuti isaan jaallannuuf jedhan munaafiqtoonni sun, nakhshaa ni sodaannaa, an tusiibanaa nu tuquu, daa'iratun naannoon amataa balaan nu tuquu sodaannaa, isaan irraa duraa waa fayyadamna, isaan irraa karaa isaaniitiin rizqiin wahii dhufa, yookaahuu balaan nutti bu'uu, hiyyummaan yoo nutti bu'e isaan irraa akka cinnu hin qabnu kana sodaannaa jedhan. Fa'asa Allahu Rabbiin immoo dhugaadha an ya'tiya dhufuun bilfathi tumsaan dhufuun aw amrin takkaahuu amrii min cindihi isa biraa tahe tumsaan dhufuu. Rabbiin tumsaan dhufeera, Rabbiin tumsaan dhufeera, sahaabonni muumintoonni moo'ataniiru, irra aananiiru, nasriin diinii dhufeera. Aw amrin takkaahuu amrii min cindihi isa biraa tahe dhufuun Rabbiin dhugaadha. Amriin Rabbi biraa dhufe sun maali? Yahuudaa warri Banii Nadiir, warri Banii Qurayzaa jedhamanii naannoo Madiinaa duraan jiran achirraa godaanananii bahani jechuudha. Sigalee fayusbihuu ni tahan duba warri isaan jaallachuu hin dhiifnu, yoo isaan jaallachuu kan isaan hin jaallanne ta'e naannoon abaar nu tuqaa jedhanii warreen sodaatanii jaalalummaa isaanii hambifachuu jaallatan sun fayusbihuu ni tahan alaa maa asarruu waan dhoyfatan irratti fi anfusihim lubbuu isaanii irraa munaafiqummaarraa naadimiina shiina oodha tahanii jechuudha. Gaafa Rabbiin fatii fidee muslimtoota irraa aansee isaan san immoo achirraa godaanse qobaa isaaniitti hafan jechuudha. Sheenaa booda isaaniitti ta'a jechuudha. Wayaquulu alladhiina aamanuu, Rabbiin dhugaadha. Wayaquulu alladhiina aamanuu, warreen amanan immoo ni jedhan. Ahaa'ulaa'i sila orma kanaa miti alladhiina aqsamuu warreen kakatan billaahi maqaa Rabbiitiin jahda iimaanihim honga kakuu isaanii, jabina kakuu isaanii warreen kakatan ummata kanaa miti innahum isaan nuti lama'akum isinii wajjin jirraa jedhanii warra kakatanee miti? Gaafa Rabbiin fatiidhaan dhufe, amrii isa biraa gaafa dhufe, ummanni muumintootaa immoo maal jedhan gaafa isaan sheena'anii kophaatti hafan? Sila ummata kanaa miti ummanni isaa wajjin lakkii nuti isiniin gargar hin baanu jedhanii jaalala isaanii hin dhiifnu warreen jedhanii kakatan sun ummata kanaa miti jedhanii isaan kun immoo dubbii isaanii kaasanii haasa'an. Innahum ma'akum nuti isinii wajjin jirraa warreen jedhan sun habitat a'maaluhum hojiin isaanii duraa baddee miti dubbii kunu munaafiqummaa isaaniitiin. Fa'asbaxuu dubani ta'an khaasiriin hongaahoo ta'an. Warri gaa isiniin gargar hin baanu, jaalala isaanii hin dhiifnu warreen jedhan kunoo gaafa nasriin Rabbi biraa dhufte hongaahoo ta'an, kasaaroo ta'an jechuudha. Yaa ayyuhalladhiina aamanuu yaa isaan Rabbitti amantan, man yartadda namni deebi'e minkum isinirraa an diinii diinsaarraa namni deebi'e falan yadurruka yaa Nabi Muhammad sin miidhu. Fasawfa ya'ati Allaahu dubbiin akkasii miti. Diin kee qabattu irraa deebitu wanni Rabbiin miitu tokko hin jiru, Rabbii jalaa wanni irratu tokko wayii hin jiru. Rabbiinis naman dhabu. Fasawfa ya'ti Allaahu ganaa Rabbiin dhufa biqawmin orma tokkoon dhufuu ta'a. Orma tokkoon. Yuhibbuhum kan isaan jaallatu. Wa yuhibbuunahu kan isaanillee isa jaallatan. Azillatin alal mu'miniin mu'mintoota irratti lallaafoodha. Bakka mu'mintoota irratti, mu'mintoota biratti, alal mu'miniin jechuun indal mu'miniin mu'mina biratti lallaafoodha. Qalbii laafan. Rahmata qaban mu'mina biratti. A'izzatin jajjaboo alal kaafiriin ay indal kaafiriin kaafirtoota biratti immoo jajjaboodha. Aayanni kun maal jechuudha kennee amma fasawfa ya'ti Allahu biqawmin yuhibbuhum ka jedhu kana ummanni akkasii suni oguma aayanni kun buutu jedhan, wayta aayanni kun buutu Rasuulli Rabbiidha aayatattii kana qara'e sallallahu alaihi wasallam. Abuu Muusa al-Ashaarii nama jedhamutu fuuldura isaa jira ture yeroo aayanni kun buutu. Rasuulli Rabbii gara Abbaa Muusaa kanatti akeekee, ummanni akkanaa kun, ummanni Rabbiin isaaniin dhufuu jiru kun orma ummata kanaati jedhan. Eenyu isaa? Warra Yaman. Eega Rasuulli Rabbiidhaa du'ee booda jedhan, ummanni Ash'ariyyootaa dhufanee akkuma jiran jam'aadhaan dhufanee mu'jizaan dirree baatee mul'atte jedhan. Ummata Ash'ariyyootaati. Al-iimaanu Yamaan wal hikmatu Yamaan. Iimaanni Yaman, hikmaan Yaman, rahmanni Yaman. Ammallee rahmanni Yamanuma jira. Warri karaa kana miilaan deemtan ni beeytan. Rahmanni Yaman. Ummanni Yaman fadiilaa baay'eedha qaba. Yujaahiduuna fi sabiilillah. Karaa Rabbii keessatti qabsaawan. Walaa yakhaafuuna, hin sodaatan, lawmata laa'imin, maal jennuu namaa, zigaal namaa hin sodaatan diin Rabbii keessatti. Diinuma Rabbiidhaa gaggeessuu qofa. Namni maal naan je'aan hin barbaachisu diin keessatti. Diin dhugaan himanii bakka namatti dhihe bulanii kan jettu Oromoon kunoo dhufee asii walii gale jechuudha. Diin keessatti waan dhugaa hinuma himta malee ebelu maal naan je'a, namni maal naan je'a hin jettu jechuudha. Yoon uffata islaaminaa uffadhe, suuraa islaa, namni faaraa naan jedha, namni yeroo hunda niqaaba ofirraan baaftu, yeroo hundaa isiin kun gowwitti yookaan hoo isiin kun yookaan hin bareedduuf akkana kaa'atti isiin jedhanii hin sodaatin. Waan namni of duuba si deebisuu deemu hin ilaalin. Dhaalika fadlullah. Kuni tola Rabbiiti. Yu'tiihi, isanii kenna, man yashaa, nama fedheef. Wallaahu, Rabbiin, waasi'un, bal'aadha tola oolinsaa, aliimun, beekaadha nama tola oolinsa isaatiin malu. Innamaa waliyyukum, bar waliyyiin keessan, Allahu, Allaahidha, jaalalleen keessan Allaahidha. Ayanni kun jedhan, Abdallah ibn Salaam, yaa ergamaa Rabbii, nuti ummata keenyaan godaannee jirra, isaaniin oonnee jirra, islaamomnee jirra, ummatni keenya immoo nuun oodanee jiranii akkamii jennaan, bar jedheen ayanni bu'ee, innamaa waliyyukumullah, jaalalloon keessan bar Rabbi, wa rasuuluhu, ergamaa isaatii, walladhiina aamanuu, ammas warra amananii bar kophaatti nafne, abshir. Alladhiina yuqiimuuna as-salaat, warreen salaata dhaaban mu'mintoonni, wa yu'tuuna az-zakaata, zakaa kennatan, wa hum raaki'uun, haala salaataniin yookaa'uu haala khushuu'a qabaniin. Wa man yatawalla Allaaha wa rasuulah, namni Rabbiif rasuula jaalalloo godhate, walladhiina aamanuu, ummata amananillee warreen jaalalloo godhatan, ulaa'ika hizbullah, jama'aa Rabbiiti jarri akkasiidha. Fa inna hizballaahi, jama'aan Rabbii immoo, humul ghaalibuun, isaanumatu injifatoodha yeroo hundaahu. Yaa ayyuhalladhiina aamanuu, yaa warri Rabbitti amantan, laa tattakhiduu, hin godhatinaa, alladhiina ittakhaduu diinakum, warreen amantii keessan godhatan, huzuwan, qishnaa, warreen amantii keessan qishnaa godhatan, walaciban, taphallee waan itti taphatan warreen godhatan sana hin godhatinaa, min alladhiina uutul kitaab, warreen kitaaba kennamanirraa, yahudaa nasaaraarraa, min qablikum, isiniin duratti kan ta'an, wal kuffaara, akkasuma kuffaartotallee hin godhatinaa, awliyaa'a, jaalalloo. Wattaqullaha, Rabbi sodaadhaa, in kuntum mu'miniin, yoo dhugumaan kan Rabbitti amantan taatan Rabbii keessan sodaadhaa jechuudha. Kanaaf diisnii darsiin keenya nadhaa kanumaan gabaabbata. Wasallallahumma wasallam ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'iin.